Dura dursoo suuraan tun Suuratul Buruuj je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii 22. Lakkooysi isi'ii 85. Isiin eega suuraan Shamsii buutee buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Wassamaa'i dhaatil buruuj. Samii buruja qabduu nan kakadhaa. Buruja jechuun urji'ii yookaa bakka adu'uu fi jiini qubatu sun buruja 12 bakkeen qubatan 28. Walyawmil maw'uud ammas guyyaa qiyaama'aatinan kakadha. Washaahidin ammas guyyaa jum'aadhatiinan kakadha. Wamashhuud ammas guyyaa arafa'aatinan kakadha. Guyyaan sadeen kun Rabbi biratti jaba'a. Walyawmil maw'uud jechuun guyyaa baallamaa jechu. Inni guyyaa qiyaama'aa kan wanni Rabbiin baallama namaa seene hundi keessatti argamtu. Shaahidin jechuun guyyaa raga'aa jechu. Sun guyyaa jum'aadhatii kan waan isa keessa dalaganiin ragaa namaa bayu. Mashhuud jechuun guyyaa arafa'aati, guyyaa namaa fi malaaykan dhuftee itti wal geessu jechu. Duuba Rabbiin sami'ii fi guyyaa sadeen kanaan kakatee akki je'e: qutila ashaabul ukhduud, dhugumaan warri khandaqaa kan boolla qotee itti nama hare abaarame. Annaari dhaatil waquudi idh hum calayhaa qu'uud, warri boolla qotee qoraan itti darbee ibidda itti qabsiisee marcuma kaayatee gubbaa taa'ee warra Rabbitti amaneen islaamarraa amanti irraa deebi'aa hoggaataan ibidda kanatti isin darbinaa je'u sun abaarame. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, ormi kuffaaraa badaan orma mu'minaa akkas godhe sun achi taa'aniiti orma islaamaa kan ibiddatti darbamu san daaw'atan, kan islaamarraa deebi'ee kafaruu dide ibiddatti darbanii kan kafaree diinaa isaanii jala deeme dhiisanii. Duuba odoo akkasitti jiranuu jaartii takka tan mucaa xiqqaa dubbatuun gayin harkaa qabdu fidanii islaamarraa takkaa amanti irraa deebi'i hoggaataan ibidda kanatti si darbinaa je'aniin jennaanin islaamarraa deebi'uu diddee haa tayuu ibidda seenuu sodaatte. Hoggaasan mucaan isi'ii kan takkaa dubbiin gayin, aayyoo ati haqarra jirtaa, ibidda aakhira'aatu kanarra hama'aa, seenii diinaa Rabbirratti du'i je'een. Duuba Rabbiin orma islaamaa kan ibiddatti darbame san odoo isaan ibiddan gayin ruuhii isaanii keessaa baasee reeffumti qofti ibidda geesse. Isaan laalaa ibidda sanii hin agarre, ammoo orma kuffaaraa kanneen achi taa'ee daaw'atu san. Ibiddi khandaqaa yookaa boolla sanii bayee hunda isaanii gube. Wamaa naqamuu minhum illaa an yu'minuu billaah. Ormi kuffaaraa sun orma islaamaa waan biraatii akkasitti hin miine. Isaanumaatu muka yookaa taabota yookaa nama ibaaduu didee Rabbii tokkichatti amane'eefi Al-Aziiz Rabbii mooticha waa takka isan injifanne Al-Hamiid kan akkayyuttuu faarfamu Alladhii lahu mulku samaawaati wal ard kan dachi'ii fi samii uumee qabu. Wallaahu alaa kulli shay'in shahiid Rabbiin kan wahayyuu argu kan beeku kan quba qabu. Inna alladhiina fatanul mu'miniina wal mu'minaat warri jara Rabbitti amane fitnaa godhe takkaa itti rakkisee cinqe dhiiraa dhala'aan thumma lam yatuubuu kanneen balleessaa sanirraa deebi'anii araara hin barbaadin falahum cadhaabu jahannam ibidda azaabatiitu aakhir'atti isaanif qophaayee taa'a walahum cadhaabul hariiq ammallee ibidda isaan gubuutu isaanif jira kan akka isaan orma mu'minaa san gubanitti isaan gubu takkaa ibidda addunyaa tanarratti isaan gubuutu isaanif jira akka warra khandaqaa san ibiddi bayee gubetti. Inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat warri Rabbii tokkichatti amanee ergamaa isaa Muhammaditti amanee waan gaarii Rabbiin itti ajaje dalagee hamtu irraa fagaate lahum jannaat jannata hedduu Rabbi biraa qaban masnoo baay'ee jannata keessaa qaban tajrii min tahtiha al-anhaar jannata yookaa masnoota lagootin olii gad keessa yaatu. Dhaalika alfawzul kabiir waan san argatuun milkii guddo'o. Inna baxsha rabbik humniti Rabbii keetii balleessan yoo fedhe nama isatti kafare balleessu lashadiid akkaan jabdu'u bakki itti jalaa bayan hin jirtu. Wanni hundi tan isaati. Innahu huwa yubdi'u wa yu'iid Rabbiin isuma kan waa hunda jalqabee uumee jiraachisee ajjeesu ammallee isuma kan eega du'anii nama jiraachisee qabri'ii nama baasee akka duritti nama deebisu. Wahuwa al-ghafuur Rabbiin isa nama gara isaa deebi'ee araara barbaadeef araaramu. Alwaduud Rabbiin isa nama dubbii isaa dhagayu jaalatee karaamaa kennuuf. Dhul arsh Rabbiin isa arshii waa hundarra guddo'oo uumee qabu. Almajiid kan waan isaan hin malle hundarraa guddate takkaa kan arshii waan inni uume hunda keessaa akkaan guddo'oo qabu jechu. Fa'aalun limaa yuriid Rabbiin waan fedhe dalagaa wanni isa dadhabsiisu hin jiru. Hal ataaka hadiisul junuud Yaa ergamaa kiyya Muhammad oduun cifraa yookaa ashkara tokkoo sii dhuftee takkaa si geessee Fir'awna wa Thamuud ashkarri sun kan Fir'awnatii fi kan Samuudii oduun isaanii Fir'awna mootin Misraa nabi Muusaa kijibsiiseti. Sababaa saniin. Rabbiin isa balleesse. Ummanni Samuudis Nabi Saalih kijibsiisaniiti sababaa saniin Rabbiin lafarraa isaan balleesse. Duuba Rabbiin waan fedhe hojjataa namni maa akkas isaan goote je'ee isa gaafatu hin jiruu. Akkasuma orma Nabi Muhammad kijibsiise Rabbiin yoo fedhe lafarraa fixaa namni isaanii dirmatee irraa dhoowwu hin jiruu beekhaa jechu. Bal alladhiina kafaruu fi takdhiib haa tayuu warri Rabbitti kafare waan Rabbiin odeesse kijibsiisu'utti jira. Oduma beekhanuu moroma'atti jiran. Wallaahu min waraa'ihim muhiix. Duuba Rabbiin dandeeytii isaatin duraa duuba isaanii marsee jiraa bakka itti jalaa bayan hin qaban. Bal huwa qur'aanun majiid. Wanni nuti ergamaa keenya Muhammad irratti buufne sun qur'aana gudda'a kabajama fi lawhin mahfuuz. Qur'aanni lawhal mahfuuz keessa jira. Lawhal mahfuuz samii torbeeysa'aa gubbaa qilleensa keessa jira. Lawhal mahfuuz shayxaana fi itti waa ida'uu fi irraa ir'isu'urraa tiyfamaa. Dheerinni isaa hanga samiin lafarraa ol fagaattu, bal'inni isaa bayarraa hanga dhiyatti. Duuba Qur'aanni lawhal mahfuuzirratti katabamee achirraa fuudhamee Nabi Muhammadirratti bu'ee namni Qur'aana dhugo'oomsee waan inni je'utti dalage addunya'aa aakhiraa milkaaye.